Anyama Janna Golgota Maranjifata Jirata Jesus jedama Wan gofta hakiya dubbati safi dabatera Anyama Janna Golgota Maranjifata Jirata Jesus jedama Jirata Jirata barinjijire Jirata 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 gugubendure Jirata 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 angoisa jaba Jirata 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 dumakal kaba Jirata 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 barinjijire Jirata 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 gugubendure Jirata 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 angoisa jaba Jirata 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 dumakal kaba Jirata Anggawago masa barabarang kaleu umamuji harka isa marti isaaf kagali jedhu ejjeti miilasa lafaaf samay raasa walta dubbiin afaan isaa akka bishaan guddaa shokkisu gooftaa Umama mara adeemaltee fi qabeeku mara biraatti argame jiru gati akeeku eentu sadake hagi isaatu beekamu bara maraayu inni guddaa waaqa waaqeffamu eentu sadake hagi isaatu beekamu bara maraayu inni guddaa waaqa waaqeffamu Moti wa mara gudaka te ibeka ol gubba keessaaf lafarratti hojjate waan qaba keeka beekanti isaatiin alaa wanni ta'e amanii murtee mara harkaa qaba namuu jiraata fedhii isaatiin mootii waan maraa guddaa akka ta'e beeka
badhaadha kenna Yesus galanni siif ta'u madda jireenya kennaa adde argama kennaa kateete boqonnaa kennaaf le'a kenna kateete Yesus galanni siif ta'u ilmaan teetii ati jaallatteef kaatifannoo rabbi tatte bara jireenya kennaa si galateeffannaa galanni siif ta'u haleluuyaa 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 Yesus